Usmaan kana wanni godhe kana. Ilaa ammaa miyyoon nama irra deemte jedhan sani hin deebine jedhanii gandi intalaatis gandi gurbaatis hin dhufne. Kunoo asuma taa'anii eegu jirani. Sanin qaamee jidduudhaan yaaboo kopha jirta jee. Nuti si barbaada galgala kana waan garree si eegu jirraa bara isa qotennee nu bilbiltee nu himne. Haatetis hin jirtu. Hin jirtu. Sanumaaf hin qaamee miyyoo tana jidduudhaan ol deebi'eetin ilaala jee. Akkasii si dhufa kaa. Tolchite gaabbaa dhugaadha. Atiin tun gaa nama jabaa barattee bakka geesse jeetin si eegaa jira. Ee abbaa. Ijoollee durriyyee takkaa tuqee tana deddeema jedhani. Immoo waan san adaraa akka ishee. Abbaa sun ijoolleen namatti hin dubbattu bar ijoolluma karra biraati Lakki malee warra barnoota ollaati. kee itti jabaadhu. Barnoota kee ansi akka ati barattee bakka geessuufi akka si lafee gartee umrii tiyya si fixu jira. Si galee akka ijoollee ganda safara kanaatii olitti intalti gartee intalti muummattu akka gartee bakka guddoo geessu. Akka namni sun narraa haasa'uun barbaada malee akka namni gartee waan fokkattu narraa haasa'u hin barbaadu. Wallaahi abbaa dhugaa kee baante abbaa kiyya dhugaa asin sin boonsaa bara sin boonsaa abbaa kiyya asimoo sin boonsan jiran waan takka tana yaadin an irra dhiisi sin Wanni boonsaa. godhi amma hin deema. Eessa deemta? Keetiin gaaman guddummaa sin dhufne Eh. gidduun inni ol gora jee si dhufe daa'imee hadara. Hayyee gaayyee. Hayyee. Hayyee. Hayyee akkasii. Hayyee nagaan deebii gaa. Mana mana jabaa. Aloo. Akkami? Egaa fayyaadha amma fayya wallah alhamdulillah maaliif jirtan? Wallah kun uummattiin jiru nagaan jira. Maaliif jirta ati yoo yaa lubbuu kootu har'a eessa jirta? Hayi kun manaan jira qeemaan jiran illeen. Hayyee gaa mana irra namni hin jiru abbaan kiyya ammaan tana kutee ija manguddummaa takkaan dhaqacee amma bee amma nam takka hin jiru kottu. Hayyee ammaan tana kottu. Waalaikum salaam. Asmaan akkami? Nagaan. Nagaa keetii? Fayyaa. Fayyaadha. Fayyaa. Hayi buu maali nama dheeratte ceekuun gadi jettu. Isin ni qabna. Duri isaa dheefnu nama nagaa. Hayi bootii nagaa wallahi fayyaa keetii. Nagaa. Maal hin qaban lee? Jirta hin qamaani yarraa. Ayya. Wallah kubbaan na dabbareetti maaf irraa dhiisee. Akkamaati? Wallah ma jirra. Jirta jireenya maal fakkaate? Wallah jireenyi galee Hayi jiraachuu. badde malee Waan qaalatte kun- malee. Maal taate? Jiraan gaa abbaa kasis ni beekta wanni ta'e. Abbaan kiyyee wallahi nama takka mataa dhuqee namatti dhufuu hin dhiisu. Maali manguddichi kami waan nama gaafa isaa yaadu tura. Hayi wallahi hin beekan. Ajaa'ibaati garuu inni. Inni yaaboo kaddaate hedduu takka wanta ja'a. An xiqqoo si jireenya jechuun bal'isa itti nama gaafa kan gadi sallaalin jaanii. Yaaboo kana jeen gaafa jatte faana hun dhiisu. Abbaan kiyya Jechuun hedduu takka si jabaa godha. yoon akkas Ammas jee- gandaattis manguddoo hedduu takka kabajaa qaba. Amma sadiif akkatti dila kana waan itti himee. Ati fayya qabdi. Wallah nagaa alhamdulillah. Numa jirti. Wallah numa jira. Akkam Hayi hin qabaatu. qaalitti malee wallahi numa Maal jira qabu? amma dhiisi jimaa kanallee dila waan qabu. Maal maal. Laa. Kanneen abbaan keessa hoo? Abbaan kiyya moo wallaa abbaan kiyya irra diida kote. Garuu yoo inni dhufa. Laan dhufu inni amma deemeeti amma waan dhufu natti fakkaate. Dhufu jiyaara keessummaa deemee wallee mungkin torbaan taa'uu hin danda'a. Wallah. Wallaahi amma ardiin tun bar manni ardiin tun teenyuma. Kan sanaan bareeddu gaa. Wayi. Nagaa qabda akka biraa? Nagaan qaba gargaara. Maal hedduu si yaade garuu. Hayya ati yaaddame gaadara. Waan nama yaaddu ta'e. Aan nama. Jettee jiru achi illee wal gala. Garuu miti mana kan nagaa dhufuu eega abbaan kan xiqqishoo yaanii isa gaafa isaa sanillee yaaddu garuu ni. Akkumatti uleen jarjaraa beekta. Ee uleen jarjara yaa warrumaa rabbi nutti fidin. Tiyaana dubbattati torbaan takkan taajee yoo fedhe isin dhufa inni. Wal gaadduun isaa jaawuu. Garuu waan nama yaaddu. Anaatti darani yaa abbootii miti. Anaatti darani dararuman si yaateen isi. Yoo yaaltu baan sun akkuma isaa jaba. Yaaltu baan yoo akkuma isaa jaba. Geeleen tiyya takka isin dhufti. Aboo tana booda gaamanni keenya waan takka yaadinati. Wallah. Wallah wanni yaaddu hin jirtu kana. Geeleen ni dhufti. Arra ni dhufti ammaan tana koteen buna tokko fidee dhufa. Barcaa nuuf hin dhiyeessa amma tana booda teenya manni. Wallah. Wal. Akkana. Wallah. Nama jirta. Jira alhamdulillah. Nagaa abdana qabaa. Nagaa qabna wallah. Waa namallee yaadda. Maal nama yaadne isin maal? Maal isin wal bira dhuftanii isin lamaan jechuun yoonii fi nu bira dhuftan maal koo? Haa isin bira dhufna. Jechuun kan nuti bar yeroo jechuun yeroo isin maddii qe'ee dhufte yaanii abbootii laasanii beektanii. Abbootillee taatu gaa dhiirummaan nama bira dhufa malee waa dhala. Duuba akkamitti dhufna abbootii laasanii yoo naannoo hadda arganne nuti waan biraa yaanii kan karaa mormatti nama jaarsisuu beektan. Abbootiin keenya yoo dhufuu baate gaa dhalaan gaa mana namaa mana bakka isin jirtanitti dhuftu. Jechuun Jechuun malee ah. achuun isin bar boodanii tuffattanii. Gaari. Maaliif dhalaan bakka dhiirtuu jirtu hin barbaadu. Naa jaalalti jiraannaan dhugaan barbaadu garuu jaalalti jiraannaan ollaa kan nyaataa jechuun. Jaalalti jiraannan nama barbaadu jedha. Geelatan ollaa kan nyaata matti jiran san bira dhufte jechuun achi deemaa waliin. Egaa achi koottaa jii malee egaa nu biran dhuftanii jennaan gaa. Yoo achi jiru gata yoo isin gata yoo iyyaan isin gata yoo beekatu. Egaa amma yoo kaanis- gammannaa. Yoo kaanee isin bira dhufne hay isin amma isin ulee sodaattanii nuti yoo Akkamiin. bakka itti dachii jira nu dabarsaa bara. Abbaan keenya irra hin jiru. Abbootiin keessan waa gamsaa maali isaan jaatanii. Abbaan keenya irra hin jiru ijoollee naatti baattu dhiyaanatti abbaa biratti fidinii goytu biilee maal jette? Maarreen maal haasofte? Maal nama ni beektaa miti? Ha? Yoo kan gartee bakka nu dagachiisa. Ni beekta. Ha? Hin deema jeetuma dhufa. Dhufeetuma nutti horseera. Ni beekta mala isaati. Abbaa kiyya nan soba ni soba abbaa ta'e gudaatiin ture turan abbaa nama guddise waan aan Ayyee shawwadaa waan an jee akka rabbi jeetti ayyee jira Takka shawwadamtu lamaan shawwadamtu bareedu. Mi'eegi abbaan oguu dhufe annam takka dhufne jaa qiyaanatti gaa yoo manatti dhufee arge malee abbaan waan an jeeni saddaqa. Ati gartee Arramoo wallahi abbaan torbaan takka hin deebi'u jee. Laalaa gartee Ilma deemu jee. ati maal tana Onneen immoo yaa Ishiin ammaan tana gartee hin dhufu hin dhufatteeti walumaanuu mataa ishiiti miti walumaanuu tumsiisuu deemte. Maaliif Ulee yoo fudhaa. Uluma ani ati ammaan tana gartee balleessite dubbiidha. Hayyee. Eefa gartee atis gaasa isa yaammattee jiraatte anis nima yaammadha. Barna kanan jaa duraan Kanas gaa'ela jee ammaan tana. Anamni wanni nuti oggus dhufa dheenyee nuti nimnu abbaa yoo argees guyyuma tokko nutuma uleedha. Laalaa Guyyuma tokko tumamna. Yee. Lama tumamna. Asitti nutti dhufaa miti. Eh. Yoo si arge Eh. anis uleen narraan oolamtu. Waan Waan uleen uleen narraan oolamtu. deema ogguun ila tumee qiyaan lol. Dabtara kiyya dhiisatu maal isuma jalan deema. Muka sidaa. Jarman deeman. Naaf inni inni kuma wal fuuna. Ani abbaa dhiisatu. Uleen ulee ta'ee fataa. Ati ammoo guyyi lolee na tumee wajji deemna mon deema. Ni deemna san. Bichaa kalaas naaf ati waan taanaan. Haa sabni isaati. Balaan san yoo lafa lan ganna jennu beektaa. Yoo rabbi fidin yoo rabbi fidasiin. Silaa tumamne. Tumamnee tumee. Tumamne. Haa. Silaa yaa madda fidin ta'an. Yaa Rabbi anu luma sodaadha. Barra hin dhufu yaani. Yaani hin dhufu yaani sababa jechuun yoo rabbi fides gaa nasiiba jechuun balaan san yoo lafa lan ganna Isin jennu. bar isin bar manuma tumsiisuu deemti. Bar fiddee miti si fiddee miti ammaan tana gartee yoo inni kan dhufu taate khalaas keenya dhumatti lama Ati gartee duraanis ni beeknaa wal jala deemnee ni murteeffanne. Asuma nuti buus ulee tumamnee deemna akka jedha. Jarri yoo waliin nafan akka wal carraa isaaniitti. Atamaan tana gartee atamaan tana ati fudhattee deemtan harki sun fudhattee deema. Duuba malee nama jechuun. Yoo si buuses akka rabbi si godhee akkam. Mee gafnaan. Siboo fayyaa tokko tiitisaa tokko maraa mul'ata. Maali adda maal jiru? Ayyadan. Kiyyaa reesaa bidda bakkuu maraa mul'ata moo. Maali eegna laqubaatu ayyadan taaran. Yaa boo khayriin qabdu barate. Hawwaan beekne yoo akkati ibsisan gaafas gaafoo dhaabate bakka takka toori hin qamaan. Yaa yeroo mara kaatu gaa. Maali bisa? Atis ni beekta. Siyyaa hin deemu malee isa. Boos imaana qabdu amma gaadhi muuzii gidan jaayilaan ijaa qabadhu ta'uu si beektu. As maa kiyya boo qixa nama laaluu qabu. Waan jedhin qabu. Inni nama laaluu qabu. Ashanqullee simba ashanqullee tun isa usee deema mura manni kun gooti waddaati manatti nu baasan laa laa ashaa irratti maal deema. Yoo jaara Biyya jedhu. Qabsa beekta. Wallahi si buskuta fakkaatu tana gara ta'e Onnee gina kana isa qaadda. Wallahi guyyaa tokko waa rakkoon takka hin dhufe. Abbaan kee yeroo inni dhufe ni beekta. Ati wayita dhageessa. Yeroo inni dhufe osoo hin argee. Boo Naaf ati gartee. Usmaan yeroo gartee maamma baay'een sun dhufe Hussein har'adhaa. Wala. Kayyaa. Garuu abbaan Miila jalaa dhiiteetuman qurqurxaanii deemuu san. Ati boksii afaan keessa. Ilkee irraa facaafnee jaarta gartee itti Ashaa irratti darbanis biraati. Gurra qabnee akka muteerra gartee. Inni kun jeen abbaan tun jeen. Abbaa keenya maal godhatti? Lala abbaa kan jennu abbaan kee abbaa kiyyaa. Usmaan kan akkatti gurra qabee itti naquu fedha. Maal kun hin jedhan? Boo kana qubaatu jeen lubbuu kana siin lafin lubbuu kana cacheessa. Boo. Kiyyaan maaliif hin feene? Kiyyaan si jaalataa miti maal irraa qabdi? Ay gama qabdi. Inni keenumatti si dabalaa. Maal irraa qabdi? Yoo na jaalatte ishirraa maal qabda? Eega bira. Aha, inni yaanii dhadheetiin ajjeesee Eega. jaalachuu fedha. Mee madeem. Habibi mee Maraate inni. ayyoo ayyoo Ati isa An beeku isaa beeku waan amma saayibasii xiyyeetti waliin. Garagaggal nama amma bifti isaa gaararmaa jaallaa duraanuu. Namni akkasii sun eenyu? Ati maal bakka Gaararallee gaararumaa hin olaasitti taphatu deema. Ani dhuma jalan deema. Ani ajjeesu malee abbaan kiyya. Jalan deema. Na jala bu'u. Deema. Abbaan dhufeensa amma qiyyaana. Maalitti si beeka? Kaafee jiru. Dubbiin tun akkam isa Yaa abbaan dhufee. Egaan duraa mammiyyoon tun na jaalatti jeeti. Walla takka akka rafan beeku taateen bulu. Akka hunda leeyilii hunda yaa rabbi ishuma san naa kan jeeti. Rabba kanatu jira. Kan hundaan haala kanaan ni beekta. Silaa akkas taate. Silaa akkas taate silaa si jaalate. Yaadonni silaa haalaan qabaate. Haraa hojjetee eega abbaan si jaalate haraa hojjetee. Nyaataa fudhatee Asirra fudhatee. akkasi dhufe dhufee asitti na tumuu yaaliin. Waan haala waa jettuu sanuu hin qabu. Buma sanuu hin qabu. Eenyuun? Maal qabda? Kana si shilinkii nuu bishaan buusu tokko Wanni wallee abbee hubanni qabu. Hayi kun bar. Doolaara harkaafni isaa guutuun doolaara. Naafiti doolaara bar. Yoo loojii taate Abbaan bichaa yoo nuti mees nuti ulee ati sodaannu. Yaala ulee. Kun barsi jaara fi jinaa malee kaayyoo takka hin qabu. Wallahi gadi galoo nama tokko. Wallahi sababni isin dura waggaa 9 dura beekaa. Wallahi mana harkee dhaabbate, mana farshoo dhaabbate, Haa dhugu. Haa dhugu itti beekee dhugi. Haa dhugu. Hojiin deemaa. Itti beekee dhugi. An hojiin tiyya daldalaadha. Abbaa qabeenya ta'e. Wallahi qabeenyi yoo maallaqa doolaara nama kan xiqqee isaan lamaanii miti. Gandaawwan inni akkatti nama Doolaara kanni doolaarri biyya alaatti si arguu hin dhaabbatin asla. Doolaara takka hin qabu. Inni laa. Abbaa qabeenya taate bishaan tokko bishaan Bishaan 100 simaa hin qabu hin naqammatti dubbata. Mee dhaaba kalaas itti dhisame. Maa qabattee ati dhugaa abbaa qabeenyaati. Ha? Qabeenya hin qaba jee. Qabeenyi akka gartee jireenyi isaa jiru jaalalli isaa jiru wajjin jiru haala ittiin goone yoo itti raasee hojii godhu deema. Aboo si abaar kanaa bakka kana jiran si qofa. Gaafii kan gaafadhaa dhisaa. Gaafiin gaafadhaa dhisaa. Amma gartee. Lakkaa mana Amma ati amma mataa keetis hin beekne. Ha? Teettis rabbumaa beeka. Tasaatis rabbumaa beeka. Amma wanni si gaafadha gartee. Siyaaraa fiduu hin jaal. Amala tokko hin qabu qulqulluu waa hundarraa. Siyaaraa yoo dhuftu jechuun daddaaftuun na ijoollee. Namni si jala ciisu. Na dhaggeeffadhu baasii Inni waggaa 9 si yaami. Waggaa 19 akka har'aa Maali ana? isa beeknee suutuma akkatti dhaggatee isaan irra ceeku isaan irra jijjiiraa fuumbadhume. Ijaaraa. Shamisuma isaa kana. Inoola. Shamisuma isaa kana waggaa lamaan ta'a. Anni mana beektaamti. Anni mana jimaan qabaane halbaan nyaatu ta'e. Khalaas. Sun anagaa. Godaana haadha. Halbaan nyaatu. Khalaas. Yalla. Godaana haadha. Itti qofa nyaatan na hojii jiraatu. Ni waa tumuu yaali. Inni inni waan isa tumuu barbaadu bar. Ulaa dadhabduun dhagaameus. Ummati musmee. Warqii ana. Ha? Reefu si mul'ata roobaan isaa qaba dhaqaba. Kiyyaa. Barsiisu machaasi. Dhaabbadhu. Dhaabbadhu sallam. Yala. Khalaas. Kiyya jalaa beela. Kiyya jalaa beela. Ijoollee maali ulee namarraan bantan? Yaa abbaan dhageenyee barseeni. Nagaan taatee kottaa abbaa. Dhufne yoo Way abbaa baga rabbi nagaan si galchee wallahi yaada kee lubbuu jirraa barnoota keessa tattaa'uutu hin jirru. maali cal jettee maali har'a fuulli keessa Nyaata jijjiirame. nyaattee. Yaaboo nyaatallee hooma nyaadde. Hee. Mee tawannidha suutaan fuulli keessanii waa sirrii hin jiru. Wallahi fuullee duuba nu Bai kayti. Kayti hammaama seeni. Dhiqadhu laa. Bishaan hawwaati sii baneetiin jira. Yaaboon danda'u amma dhiisi. Abbaa Bishaan hawwaati sii baneetiin jira. Kan sirra kan dhiqadhu. Kan ilaalu huccuu tanallee firaa kan jedhu. Maali isin kun akka durirraa addatti na keessuma Laa maarraa. abbaa. Huccuu tanallee firaa kan Nuti jedhu. barsi malee homaa qabnu abbaa. Mee qoyaa mana kana keessa maaltu Si jira? malee homaa qabnu bannu. Haga yoo Maal feetama? Fuulli keessan bara. Laa wallahi har'a kumatti mata tayyatti teenyee waan ilaalu jirru abbaa dhufu jira jennee walmarra si garri bara duwwaan takka ilaalee. Maali dhaabbattarree? Wallahi Laa maaliif har'aan kana sirruma keessummeessinaa miila irraa dhiinaa waamta goonaaf jennee gartee tattaa'u jira. Mee dubbiin akkasii miti mee qoyaa mee tattaa. Abbaa maaliif aan durus gosa tamam sitti hin baatu? Lakki wanta kan fedhu mee ta'a. Wallahi maaliif? Mee akka danda'an si abbaan ija wanta godhu laa wanni dhaaban. Laddaaraa si fiduu? Manzaraa wanti miti mee qabata amma akkami laallee. Laddaaraa si fidaa? Laddaaraa fidaa si jala abbaa si yaadee bara. Ati gisee hundaa walteenye. Yaa abbaa nama taate. Ah mee kimi akkaan dubbisa yaa abbaa. Mee dattaa qoy. Wallahi abbaa kun. Hikme. Mee mee suma olte abbaa. Mee siif himaa mee dattaa Bakka rabbi nagaa si gad. Taa'inti. Ah abbaa. Dandeessu. Yaa bu'aa Maali wanni kun? harkaan deemaa. Arra maali? Amma bara. Waan magaalaa keessaa remoota akkana godhan san fiddan. Waa huccuutti keenya bar. Wallaahi waan nama abbaan laalu jennee bar gidaaraatti wanta hunda goonee gartee. Mee yaa boo uleetaan itti hirkifadhaa eegi. Laala ulee taa'an yeelan Yaa xiqqoo taa'e xiqqoo taa'e yaa baafadhu haara baafadhu. Ka'uun fedhiree maal jirtu mana keessa isaa baatee. Laa waan kanan laalee bar dandaa. Ganda ollaa kanaa barri nuu fidan ashangullitidha. Achitti harkee bar waan akkanaa takka. Ee ganda Namummaa ollaa. fakkaatti akka gizeen tuqee nama akkana nama laalti. Aywa. Mee obsiin laala. Mee tattaa'i. Abbaa mee akkam laal qaxis laal akkan naa laal. Na agartu isaat. Na agartu. Ati na laal. Maal auzu billaa mina shayxaan rajiim jinni namoo maal jetti rifadhee bara. Qiyaanuma gaara kanii rifadhee bara. Mee laal akkatti maal itti maal si dhukkubde si dhukkubde. Jaasitii mataa bara. Maal taate? Nazaaraa siif finnaa. Khalaas khalaas nazaaraa fi bareediti. Deemnee nazaaraa binaaf. Yaa Rabbi maal kiyya baatee abbaa maal taate? Oo yaa abbaa naa miti bara. Maali wal eessa kun? Biyyaa keenya naafa abbaa gattee abbaan maal argineef. Mee gadi teessooti. Yaa abbaa. Mee abbaan maal barbaadee maal agarsiisa? Dhiiroo maal ta'e irraan tana? Qabbii gatta abba duraan mana waa argani beektaa qaanatti taa'utti tiyarra ijaan ilaalu malee. Abba maal dhagartee har'a? Humaan jirani ba hirriiba huma takka hin jiran. Abjuu abjuu waan abjuu bara kanaa. Abjuudha malee wanti takka jirtu asin taa'ee maal siif hin. Barumaa mana keessa jira abbaa si sumaaf akkatti qophaa'anii tattaa'u jirra. Maal? Mee tattaa'i. Maal mana keessaa reetu si yoo haala. Mee osoo hin Bineensi jiru wanti takka waan jirtu mana tareenyee irraan tana. Mana guutuu Wanni qabeenya as jiru. dhaabbataa hoo? Ha? Wanni as dhaabbataa sun eessa kutte? Hin jirtu. Abbaa bar duraan shukulli jira Barri mana jira. keessa keenyee Iyya. kan namni hin garre akkamitti dhaabbatti. Ifiin deemtii waan akka jinniiti. Amma dhuftee zambaashina. Jibbeenu. Meeqi. Maal godhuu deemta? Ati ban na goyoomsaa Abbaa turte. ati bar. Biyyoota hundi kana qofa qaba. Abbaa asirratti abbaa abbaa. Ay, na sun deemtaa ilma? Yaa boo abbaa har'a manaa baa waa argan abbaa hirrii manaa baa dhagan waa. Maatti shaqomsaa si. Abo. Yaa boo abbaan irra maal matee? Ati maal siin jeetiin dhiira mana keessa fide? Eessan dhiqe? Hay bay. Hay. Eessan Hay bay siin jee. Hay bay. dhiqe? Hay bay. Abbaa eessan Hay bay. dhiqe? Hay bay. Hay bay siin jee mana kana. Waan ta'e. Hay bay. Abbaa. Hay bay. Bay Abbaa. bay bay. Bay siin jee mana kana. Ati immoo hay waa hay shaayii naafiti. Baalagi sillee baalaguma jirtanii.